Silaa namni gizee biyya adda addaa deeme silaa sammuutti koo wayyaa jettaame. Kagarii sammuun gara biraarra banamti. Gizee biyya guddoo dhaqees waan biraarra banamti sammuun isaa. Ummata sammuun isaanii hanga qabalee takkaa yaaddu. Qabalee sadi yoo qabaate hanguma san yaadanni. As deebi'ee muciyyoo tana maaliif warra isaanii biraa fidee hin yaadu. Tiyyaa sii taatu ni dhiyeessaa, sii ta'uu baattu ni baafatta. Sii galee baafadhu jaan. Yookaan maallaqa fidu yookaan naa jiraachuu. Ani sii hiikuufis maallaqa fiduu qabda. Duuba ummata akkanaa kanaa gartee bultii gartee qabatee hariiroo isaanii rabbii hojii cimsatee jiraata. Kun lubbuu isaatii hojii wal hin ta'u. Ummata nafsiyyaa isaaniitii hojii wal hin taane. Ummata ruuhii isaaniitii hojii wal hin taane. Jaartii hojii ol ta'a? Moo eenyu hojii ol ta'a? Asii mee ummata fedhinnaa isaaniitii hojii wal hin taane. Lubbuu isaatii hojii wal hin taane. Yeroo hedduu lubbuu isaatii hojii wal dhabaa deema. Nafsuma isaatii hojii wal dhabaa deema. Idan duuba gartee beekumsi laa yeroo hedduu addunyaa kanarratti warra barate, warri gartee smartphone dalage, warra barate, warri gartee mankoraakirarraas ol bahe, warra barate, warri gartee ifaas tolchee, ifaa bareedaa kana tolchee dukkanarraa ummata ifa baasee warra barate. Warra barate. Ati hin barattuu, yaa'uma dandaaru. Baradhu yoo siin jaan hin dhageessu. Yeroon qabdu ati barnootaaf. Barnootaaf yeroon qabdu, billaa aleeka. Barnootaaf yeroon qabdu. Yaa'iidhaaf haasawaaf immoo yeroo qabda. Tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jee? Man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala khayrii fedheen diin kana fahamsiisee hubannoo ajaa'ibaa kannaaf. Wallaahu yuuxii je, Rabbiin ni kannaa. Waana qaasimun, anniin qoodaa je Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Walaa tazaalu haadhihi al-umma, ummanni kiyya kun, zaahiriina alaa man khaalafahum, nama isaan khilaafe injifachuu irraan deeman. Tanaaf hadiisa hedduu irratti, yaa akhi, atii kun waa barachuutu irra sii caala. Waa barachuu irra sii caala sunnaa tokko salaatuu irra. Salaatulleeylii dhaabbachaa buluu irra teeysee ilmii barachuu irra sii caala. Isma dhaggeeffadhu. Fadlul ilmi khayrun min fadli ibaadati. وخير دينكم الورع، وهذا رواية الطبراني، الباني صحيح لغيره جين. فضل العلم، sadarkaan ilmiidha، خير من فضل العبادة. Maaliin ibaadaa gootameeti? Maaliin salaatta? Wallaalummaan salaatta yoon baratin. Sammuun deetuu hanga ganda keessanii yaaddi, hanga qabalee takkaa yaadda. Ilmii waa hedduu keessaa baratta, quraana rabbii kana waa hedduu keessaa baratta, siyaasaa hedduu keessaa fudhatta, duniyaan maali jirtii quraana keessaa fudhatta. Sigala jira, eenyu zulmii namarra oofaa quraana keessaa fudhatta, lubbuun teetun maal feetii quraana keessaa fudhatta, nama kan akkamittiin waliin jiraadhaa management quraana keessaa fudhatta, ikonomiin, managementiin, maaliin, teeknooloojiin cufa gartee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ambiyaa isaa barsiisee quraana keessaa fudhatta. Quraana wali cuftee quban qabdu. Maanaa isaa quban qabdu, irraan beeytu. Labzii qara'uu malee. Idan ibaadaa ati gooturra ilmii ati baratturra caala. Maaliin ibaadaa goota yoo ilmii hin qabaanne? Kana gaatanaaf gaafiin isaanii gaafii gos takka. Amma liveiin kaleessan nama yaachifti ka malee. Sa'aa takkaa fi waa jidduu wauma jaarsaa jaartii. Maaliif kun ta'a yaa jara keenya? Mee maaliif kun ta'a jee namni wal gaafate jira? Namni wal gaafate jira. Dhaaladhu. Maaliif gurbaa kana heerumtaa yoo jetteen, tasiitiifuu gaafas hin salaattu. Jaarsi kiyya hin salaatuu jetti imma. Sii galu jira. Jaarsi kiyya hin salaatu. Hay, duuba nama hin salaanne maa heerumta? Bar sheekaanis gaafas gartee wooma waan hin keessa jiruu hin beeku. Amma sii galtee dubbi. Akada. Tanaaf shari'aan Islaamaa ummata kana ganamaan itti himte, ganama subiin. Ganama subiidhaan itti himte shari'aan Islaamaa. Maal jee Rabbi, Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamaa alayhi? "إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه" jee "فزوجوه". تنكح المرأة لأربع. Dubartii waa afuriif fuudhan. Afran irraa ta diin qabdu filadhu. Ta salaata qabdu, ta ibaadaa qabdu, ta akhlaaqa bareedaa qabdu, ta warri isaanii nagayaa. Amma wanni gartee itti filatamtu, dubartiin maallaqa ni qabdi, bareedina ni qabdi, tana. Si galu jiraame tana. Tuni alaaqa irra guddaa filannoon teenya tana. Filannoon teenya tana. Mee as kenna kaa. Eessa jirti? Biyya Arabaa jirti. Eessa jirti? Biyya Faranjii jirti. Awwa, san caccabee jalatti gartee fuudhuun qaba. Maallaqa haa gad ergitu. Gad ergitee, gad ergitee, gad ergitee, gad ergitee, isiinis gizee dhadhawatte booda dhufti duuba. Maali? Akkanatti maallaqa barga akkanatti kunoo ama meeqa gartee akkasitti biratti ergee, akkana maarree ta'ee, mana akkas godhee, maarree gamas godhee, jaartii lamadaatti fuudhee oofi gaa ilaamaa ilaa akhirihaa ilaa hasoo ilaa maayyitti oofi. Duuba gartee ummata kana akkami dhukkuba isaanii kana yaaluun danda'ama? Ee, doktorri beektaa waan gamaa gamana laaleeti. Doktorri eessaa si dhukkuba, akkam si godha? Garaan na laalata, na yaasa, mataan akkana godha, asirra onneen tunis maali na ta'a, asirra akkana na godha. Symptoma wayita arke gartee hayyee akkasii je'etti yaadee, maal je'ee laalee, mee kiniin kana ganamaas tokko galgalaas tokko liqimsi, na deebi yoo inni gartee si wayyeessin. Ummata kiniin kitaaba Rabbii kana hin beeyne. Aboo, galgalaas ganamaas, mee guyyaa keessaas, mee tanuma Rabbii tana caqasa, mee waan Quraanni jedhu caqasi, waan hadiisni jedhu caqasi yoo jetteen sin dhagayan. Bikka biraa oolaniiti gaafii dhufan akkasii bar. Bikka biraa oolee, ummata bikka biraa oolee koottaa na jala oolaa yoo jetteen, sii galee, bikka biraa oolaniiti yeroo gaafii ni beekaa fiigaa dhufa, fiigaa dhufti isiinis akkanaan. Duuba akkamiin dhukkubni kun fayyaa? بالله عليكم اسمعوا, dhagayame. Wallahi yoo dhugaa walitti himne malee waa takka halkanii fi gartee ganama guyyaa TikTokii fi ganda biraa oolaa, Facebook irratti ganda biraa oolaa, magaalaa biraa gartee dachii akaafaa oolaa, ganda biraa akaafaa oolaa, gizee gartee dubbuma jaarsaa jaartii gaafachuu dhufuun akki kun nu baasa? بالله عليكم, garaan hin gubinaa, akka kanaan nu baasa? Akka kanaan nu baasa? Kaan firraa taa'ee duuba barachuus dhiisee, aboo maal fuuna, fuudhamneewi, yoo dubbiin akkanuma taate sheeka nurraa dhiisaa. Waan kana eessa dhiibne, eessa bikkitti dhiisan? Mee ati dhiiftu faatee si dhiisa, ati dhiiftu muumadii si dhiisa, dhiisaa jaammee isaanii. Gaafa nuti waa'ee haqa isii dubbannu isiin hin jirtu, gaafa nuti waa'ee haqa isaa dubbannu inni hin jiru. Laal kaa duuba. Aya, القرآن في واد. Quraanni laga biraa jira, nuti laga biraa jirra. Akkas jechuu, booleeyyan kiyya, dhugaa walitti himan firimmaan hin baddu beeyta. As garagalanii duuba gartee akkana kheyriidha. A'uuzu billah. Laayifii ajaa'ibaa. Ta namni jaarsumarraa maarreen. Maarreen akkana. Mee ati mee dhukkuba hawaasa keetii kana maa gartee beekuu dadhabde? Akkamiin beektaree waan akkanaa yoo hin godhin? Akkamiin beektame? Mee usiituma laali billaa aleeka. Ummata gizee ati waan Rabbii qaala Allahu qaala Rasuuluu jettu hin jirre. Sheekotiin gabbaatee gizee tafsiira qaraasifna ja'an hin jiran. Laayifii nam tokko hin jiru. Hadiisa barsiifna yoo ja'an laayifii nam tokko hin jiru. Nam 10 nam 5 ta'a. Nam 20 akkanaa ta'a. Bikka waa baratu hin jiru. Bikka waree xaxxaxax jee gartee akka kanniisaa tonni ja'a. Duuba rakkoo isaa rakkoo ifii qabu eeysatti hirkisuu feeta mee rakkoo ifii qabdu. Eessatti hirkisuu feeta? Mucayyoon san badduudha. Jaarsi kiyya san hamaadha. Maareen akkanaa gizee isiin ka biraa janajjanuu feetes isarra balaa keeysi ba'aa isarra keeysi muumadirra keeysi. Akkana duraanuu hidha jira. Gaafa maarree sanuu akkana gizee inni hidhamee inni na hiiki isiin na hiiki jettiin. Gizee inni qabanii biyya darban isiin gartee na hiiki jettiin. Laa dalagaa isii durumaanuu gartee hin jirtu jaalalti. Isaa taatu 100 qaba. Faatee 100 qabanne. Duuba mushkilaa akkanaa tana obboleessoo dhukkuba akkanaa kana akkamiin yaaluu danda'ama? Mee akkamiin yaaluu dandeessa dhukkuba akkanaa ummata si nama si jala taa'ee nama gartee ummata ulamaa'ii isaanii caqasu. Ulamaa'ii isaaniitii gurra kanu. Sheekootii isaaniitii gurra kanu. Ummata santu dhukkuba kanarraa gartee fayya. Kiniin ati itti kennitu ni facaasa. Kiniin doktorri itti kennu ni facaasa. Facaasuu san beektaati. Kiniin doktorri itti kenne facaasuu tana beektaa? Namni gartee doktora bira dhaqee doktor na dhukkuba isaa si dhukkuba akkana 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 na godha akkana na godha hoodoo yaa kiniin kana ganama dhugi kana galgala dhugi kana guyyaa keessa dhugi. Oo an kanaan jeeni jee facaasa. Hin fudhatu. Amma yoo ganama dhuge galgala irraanfate inni guyyaas irraanfate waan biraa. Guyya sadeenuu ganama ganama dhugee dhaqa. Taatii dubbiin akkanaa tun. Aboo kottaa waa baradhaa kottaa waa caqasaa yoo jetteen ganama yoo agarte galgala hin agartu. Guyya tokko yoo agarte guyyaa kaan hin agartu. Odoo ati asii gartee diin itti himtu inni ganda biraa jira. Heehaata heehaata limaa tu'aduun akki kun nun baasu. Jara keenya akki kun nun baasu wallah. Yaa ummata. Akki kun nun baasu. Haalli kun sirrii miti. Haalli kun sirrii miti. Maali? Maaliif ta'a? Maaliif dubbiin jaarsa jaartii tun akkana taate? Ta'a ta'a dubbii qilleensarraa tana dhiisaa. Ta'a yaa warra gartee qilleensarra wal jaalatu adaba godhaa. Taa'i atiis biyyaa baate mana gartee itti gartee si kaayanii viizaan sii dhawamee itti dheeyxe usii taa'i ichi dalagi. Muummad dhufee gartee ganda maarreetti riyaala 500,000 harkatta 2000 harkatta siin ja'uus didi. Achii si baaseetuma inni si fayyadamuu deema jaartii tiyya je'ee bira si geessa arabootaa maallaqa isaa fuudha. Kaan gartee biyyatti erga. Abbaa fi haatinis yoo isiin ni heerumee jette akkamii heerumta? Hay. Nu rakkoo keessaa nu hin baafne akkamii heerumta? Tasmaa ajab bar waan ajaa'ibaa dhageessaa bar. Bar wooma addaa dhageessaa bar. Egaa nuuhu rakkoo kee hay isiin rakkoo keessaa isin baasa. Hay rakkoo keessaa isin baasuuf isiin gartee nyaattee dhuydee zinaa godhuu qabdi. Badii dalaguu qabdi. Badii dalaguu qabdi billaa aleekum yaa warran talaa. Akkami gaa? Eenyu bira nuu geessa gaa? Eenyu bira nuu geessa?